Gooftaan Yesuus gara lafaa dhufe eega kiristaana nu godheen duuba qabeenyi inni nuu kenne shugguxii nutti dhee matarayyeessii nutti dheetii moti kan deemu ጸሎት ነው የሰጠን hunda dukkanaa addunyaa kanaa kan nuti jilbiiffachiinnuun Kiristoos dura jilbiiffanneeti nami Kiristoos dura jilbiiffatu waan kamiifuun jilbiiffatu warri dhaabbatee qilleensa irratti dhiibbaa uumuu barbaadu yoo jiraate warri sun qilleensa sanii adhama mul'ata namooti argatanu namoota jilbiiffatan nami fageessee dhaggu nama jilbiiffate malee nama gaara yaabee moti eenyu durattuun jilbiiffattu yoo Kiristoos dura jilbiiffatte waaqa lafaa samayii dade dura nami jilbiiffatu addunyaa jilbiisisa warra kadhatan waaqi gadi bu'ee walii hojjeta warra komitee hojjetan garuu waaqa hojjetuu dandeetta waaqa walii hojjechuu I don't know dhalooti kadhaa baratuu qaba kadhaa barachuu jechuun tokkoffaa qabxii lammaffaa qabxii sadaffaa hidhaatii mata barsiisan kadhaa jilbiiffatanii baratan gadi jilbiiffatee dhalooti waaqa dura bo'uu kadhachuu baratuu qaba kadhaa wanni baratanuun kadhataniiti malee leesanii miti kilaasa seenanii barataniiti miti nami yoo jilbiiffate hafuura qulqulluun nama barsiisa ameen waldaan kiristaanaa deebisuu qaba kadhaa Kiristoos dhiisanii deemuun kisaaraa qaba daldalachuun rakkoon qabu barachuun rakkoon qabu horachuun rakkoon qabu fuudhuun rakkoon qabu heerumuun rakkoon qabu garuu ilma waaqaa Yesuus dhiisanii deemuun kisaaraa jireenyaatti kisaaraa tajaajilaallee qaba የህይወትም የአገልግሎትም ኪሳራ ነው ክርስቶስ ራወቺሳ ዲማ ማታ ከናቲ ሞት ጅሬና ፊኑ ከነ ዋንተተፍ ጅሬና ኑራ በርባዳ ኤጋ ዲማ ከነ ፊጣነ ዋን ከሌዋ ከዳኑፍ ኤጋር ከኑ ሴንተ አቺን ዱባ አካን ቱታ ቦላዴቱ በዱን ቀኑ ጎፍታ ዱራ ክርስቶስ ጅሬና ኑ አዴቢስ ወኒ ዋቃን ፊደኒፍ ወን ኢፊን ፊደን ገራገሩማ ኢሳ አብርሃም ራስን በርሲስ አብርሃም ኢልማ ሰበርባችስ ዋቂለ ኢልማ ሰበርባችስ አይራን ገሩ አብርሃም ilma eegaa dhaqee dadhannan karaa mataa fiitiin fiduuf yaal karaa aggaariitii akka inni argatu waaqi waan hin murteessineef karaa waaqaati ala deemee waan fideef mana isaatiif diinate ibidda mana fiitti fide waraana Kiristoos waliin deemuu keessan ittiin gaabbina sababillee wanni karaa waaqaati ala dhufu akka simbirree mukarraa kaatee koolaan cullitu kaati lammoo deebitee achi isii dhaggine akkas namarraa bada waaqi eebba ifii ka ol gubbaatiin isi eebbisu karaa waaqaarra deemanii eebba waraabbatan woy seexanni waan namaa kennu akka deebisee fudhatu beekaa kenna warra qoriixii hojjetu fan dhagarre nami akka saanii horuun jiru ati dhaggitu waggaa lama waggaa sadi achiin duba xeezaano yitannaan harka saanii tibbata gaafa kaanii bookeen itti buute saree fakkaata dhaq duuti isaalleen toltu seexanni yoo namaa kennu akka deebisee fudhatuun beekaa kenna akka dansaa ifi kennitee yoo ati barake duutii seexanaa tajaajilte badii hambaan qanne si balleessa jiruulle si balleessee dhumarra du'alle si balleessa warra itti galan seexana yoo silaaltan itti galanii hojii dukkanaa warra hojjeta yoo silaaltani sila nami mootummaa tokko akka dansaa tajaajileen galateeffamaa miti inni du'a baddu nami du'uyyuu nama akka dansaa seexanaaf hojjeta kana jechuun seexani hin qaba jedhee qabeenyi inni hedatu qabeenyi isaa mataa du'a seexanaa hin jaaladha ijoollummaa siitii jalqabee walii ana guddifadhe tana gadi lakkisu jedhee seexanni nama keessaa iyyuu dhageettanii maan godhuu barbaadda reettee ati gaafatte ijjeesu barbaadadha hagaa ol nama jaalatennaan seexanni nama sanii wanni inni dharra'u du'a isaa dharra baay'atun gooftaa Yesuus hagaa ol waan nu jaalateef nu ijjeenne nu du'e haleluuyaa jireenyi kee asirraan late hundeen keen maqaa isaa Yesuus mee ol qabadhaa maqaa isaa Yesuus jedha ere haleluuyaa gooftaan kun si jaalata umurii kee guutuu isaa kenna inni waan qabu duudii irraa bahee si kenna karrate saamuu fi mote akka durrii isaa jireenya si kenniisaaf maali akkati wasaa gootuu miti irra akkatina waan biraatiif mataa keessa waaqa kenna waaqa wanni kennan birrii miti waaqi waan birrii caalu jiruu nuu kenna jiruu teenna waaqaa kennina addee biraatti yoo jidden caccadda Kiristoos irra yoo teete garuu nama cabe deebi'ee jireenya deebi'e badiin isa biran jirtu jireenya malee waaqi bara bara jireenya sinii ta'u